الإيمان بالرسل. Ergoowwan Rabbiititti amanu'u, ergoowwan dhugoomsu, ergoowwan Rabbii dhugoomsu, ergoowwan Rabbii dhugoomsu. من هم الرسل؟ Rusulaan kun جمع رسول. Rasuulli إنسان ذكر أوحي إليه بشرع يعمل به وأمر بتبليغه. نبيين ammoo إنسان ذكر أوحي إليه بشرع يعمل به وإن لم يؤمر بتبليغه. Nabiyyi jechuun ka odeysu takkaahuu kan isaa odeysan jechu haaya. الإيمان بالرسل. Eegasuu فكل رسول عام وكل رسول خاص له. الإيمان بالرسل amanuun tokkommoo hundee iimaanaati. لأنهما الواسطة بين الله وبين خلقه. Ergoowwan kun iddugaleeysa bar Rabbii fi khalqii iddutti iddugaleeysa. في تبليغ رسالته. Ergaa Rabbii biyya geeysuu keeysatti. وإقامة حجته. Hujjaa Rabbii, ragaa Rabbii ummata irra dhaabuu keeysalla, ragaa ummata fiduu keeysatti, ergaa biyyaan geeyuu keeysatti iddugaleeyyi uummataa fi Rabbi idduu. Edoo rusulti jiraachuu baatte, maleekaan nuu ragaa nuura siirraa fudhachuu hin dandeenyu. Akkamittuu hoo amannaa? Maalitti amantii beeynaa? Maalin Rabbii huu beeyna? Duuba. والإيمان بهم. Isaan dhugoomsuun. يعني التصديق برسالتهم. Ergummaa isaanii dhugoomsu. والإقرار بنبوتهم. Nabiyyummaa isaanii qalbii yaadanii arrabaan jechu. وأنهم صادقون. Isaan dhuga dubbataniillee yaadu. فيما أخبروا به عن الله. Waan Rabbi irraa odeysan keessatti hin kijibanii dhugoomsu. وقد بلغوا الرسالات. Ergoowwan illee biyya geeysanii dhugoomsu. وبينوا للناس. Biyyaafillee addeeysu. ما لا يسمع أحدا جهله. ما لا يسع bar. ما لا يسع أحدا جهله. Waan nam tokkoofillee wallaaluun hin malle, waan nam tokkoofillee wallaaluun hin malle biyyaafillee odeysu. والأدلة. والأدلة ammoo ragaan. على وجوب الإيمان بالرسل. Ergoowwanitti amanuu waajib tahuu irratti ragaan. كثيرة منها. كثيرة hodduudha. منها hodduma sanirraahi. قوله تعالى. Jechi Rabbii guddaa. ولكن البر من آمن بالله. ولكن ذا البر jechuudha, warri khayrii namammoo tokkummaa Rabbii dhugoomse, أي وجوده ووحدانيته وقدرته وحياته وهلم جرا jechuudha. Waan jiru hundaha, waan mallattoo hundaha dhugoomse. واليوم الآخر. Eega du'an boodaa kaafamuu ha dhugoomse. والملائكة والكتاب. Malaayikaallee ha dhugoomse ergaa Rabbii tahuudhaan. Isaan ammoo أجسام لطيفة نورانية علوية قادرون على التشكل بأشكال حسنة، لا يعصون الله ما أمرهم، ليسوا موصوفين بالذكورة والأنوثة jechu. Ummata kanaan Rabbiin qabuma dhugoomsita malee wahinaa godhan wahina godhanii. والكتاب والنبيين. والكتاب immoo kitaayyee khayriin gaahuunno من آمن والكتاب kitaaballee ka dhugoomse jechu. المصدوق بالقرآن aan dhugoomaa kan ta'e kitaabni sun. كان واليوم الآخر kitaabni muraanni kitaabatti القرآن قرآن. والمراد بالقرآن علم الله، علم ربي. قرآن مخلوقا ونسراركو قرآن علم ربي توسرارك. قرآن إيجا علم ربي ته مخلوق أنته مالف إدو قرآن أؤمن اندرت ربين والله لا رجع فلا. Saniifuu alqur'aanu qur'aanni ilmullaahi ilmii rabbiiti. Laysa bimakhluuqii miti. Kulliin sifa rabbiituu makhluuqaami. Haaya akkasi gaalal kunna. Wawal kalaamul munazzalu alaa Muhammadin lil-i'jaazi biaqsari suuratin minhu al-muta'abbadu bitilaawatihi ay al-muthaabu alaa qiraa'atihi walaw biduuni ma'naahu duuna ghayrihi minhu bada'a wa ilayhi ya'uudu qadiimatu an-naw'i haadisatu al-aahaadi. Inni akkasi. Akkas ta'uudha dhugoomsita. Wal yawmil aakhiri eega du'an boodaa kaafamuu jechuudha. والنبيين. Jennee bar. وقوله تعالى. Ammaaf jecha Rabbi. كل آمن بالله. كل من الرسل والمؤمنين jechuudha. كل من المؤمنين والرسل irraa ta'eehu آمن. آمن بالله. Tokkummaa Rabbii dhugoomsee jira, malaayikaan ergaa dhugoomsee jira, kitaabni kalaama isaatii dhugoomsee jira. ورسله. Ergaan ergoowwan isaatii dhugoomsee jira. لا نفرق بين أحد من رسله. Qaa'iliina ja'a jecha ja'a tahaadhaa gargar hin foffoonu gargar hin babaafnu hedduu tokkoo ergoowwanii kafeenee amannee kaan diduudha. وقوله تعالى. Ammaaf jecha Rabbii. إن الذين يكفرون بالله ورسله. Warreen Rabbii rasuula harka darbe. ويريدون أن يفرقوا بين ويريدون الله. Kan fedhaa kan barbaadaa gargar babaasuu iddoo Rabbii ergoowwan isaa. ويقولون. ويقولون hunoo kan ja'a kafeen inni amannaa kaan inni kabarra ja'a. ويريدون. Ammaas kan fedha. أن يتخذوا بين ذلك سبيلا. Iddoo kanaatii karaa biraa tokko baafatuu kan fedhaahi. أولئك هم الكافرون حقا. أولئك ummanni sun kaafira dhugaatii jechuudha. Kaafirri dhugaa akkasiiti. Haaya. ففي هذه الآية. Aayaata guddaa boodaa kana keessatti. قرن الله الإيمان بالرسل. Nahi. قرن الله الإيمان. قرن الله rabbiin ni qindeeyse immoo dhugoom amanuu kana. بالرسل. بالرسل. Rusultoota dhugoomsuu ni qindeeyse. بالإيمان به. Rabbitti amanu qindeeyse. سبحانه. Qulqullaa'ee ol tahee jira. وبملائكته وكتبه. Malaayikaa fi kitaabbanitti amanu qindeeyse. وحكم بكفر. وحكم murteessee jira Rabbiin kufrummaa. من فرق بين الله ورسله. Nama gargar baase Rabbii fi rusultoota jira. فآمن ببعض وكفر ببعض. فآمن ببعض خجالتت أمني خاني كفر jechu. كافر jechu. وبعث الرسل. وبعض الرسل قرين ergoowwan immoo. نعمة من الله على البشرية. وبعث جهبو وبعث الرسل ergoowwan erguun tola Rabbi irraa tahee bar ilma namaa irratti. لأن حاجة البشرية إليهم. Yaammoo ilmi namaa namni immoo gara ergaadhaa haajamuun. ضرورية. Dirqamaa haajamuu nyaataa dhugaatitti haajaman daran jechuudha. Haajaan ilmi namaa ergaa harkachutti haajaman. Haajaa nyaataa dhugaatii harkachutti haajaman irra darani jedha. فلا تنتظم لهم حال. فلا تنتظم لهم isaan hin diriirtu. Haalun haalli tokkolleen hin diriiruufi. ولا يستقيم لهم دين. Diinilleen hin diriiruufi. إلا بهم. Nabiyyootaa fi ergoowwaniin malekka. Eenyu wanni kun haraami halaalii barsiisa? Hin jiru. فهم يحتاجون إلى الرسل. Ni haajama halqiin kun gara ergoowwanii haajaman. أشد من أشد حاجتهم haajaa jabdu haajaman. إلى الطعام والشراب. Nyaataa dhugaatitti haajamuu daran. لأن الله سبحانه. رب العالمين qulqullaa'e. جعل الرسل. Ergoowwan isaa kana ni godhe. وسائط بينه وبين خلقه. Wasaa'itan sullama godhe. Iddoo Rabbii fi iddoo halqii isaa sullama godhate. Isaaniin immoo ummata waa hima. Isaanirraa immoo gaa tole immoo Rabbiifis galti maleekaa galchaa. في تعريفهم بالله. Rabbi beeksisuu keeysatti. وبما ينفعهم. Waan isaan fayyadu beeksisuu keeysatti. وما يضرهم. Waan isaan miidhu beeksisuu keeysatti. وفي تفصيل الشرائع. Shari'aa gargar baasuu keeysatti sun lama. والأمر والنهي والإباحة. Ajajaas, dhoorka'aas, halaaliis gargar babaasuu keeysatti sun lama. بين الله وبين خلقه جاء. وبيان ما يحبه الله. Waan Rabbiin jaalatu addeeysuuf keeysattiis. وما يكرهه. Waan Rabbiin jibbu addeeysuu keeysatti sun lama. فلا سبيل إلا معرفة ذلك. Kana beekuudhaaf karaan tokkolleen hin jiru akkitti baratanii beekan. إلا من جهة الرسل. Ergoowwaniin malee karaan itti beekan tokko hin jiru. فإن العقل. فإن العقل aqliin namaa. لا يهتدي إلى التفاصيل. Gara gaatola tokko tokko diin kana ge'uu hin dandeeysu. هذه الأمور. Amroowwan kana tokko tokko isaa beekutti ge'uutti hin dandeeysu. وإن كان قد يدرك. وإن كان قد يدرك jiboo. وإن كان قد يدرك. يدرك يدرك akkas jeeqa. وإن كان قد يدرك kadhaqqabullee haa ta'u. وجه الضرورة إليها. Ammallee. وجه الضرورة إليها. Aboomee tolchi an harkutti hin jiru. وجه الضرورة إليها. آية. وإن كان لا يدرك kan hin dhaqqabnellee haa ta'u. وجه الضرورة karaa dirqamaa jira. لا يأتي إلى تفصيل هذه الأمور وإن كان قد يدرك بلالكم kan dhaqqabullee haa ta'u wajii dirqamaa maal isa gaaza qabaalaati. ما من حيث الجملة. Mata galatti illee jumlatti haa beeku malee tafsiila beekuu hin danda'u. قال تعالى. Gooftaan maal jedha? كان الناس أمة واحدة. كان الناس من لدن آدم إلى تلمو إلى نوح أما نوح تتاهن. فبعث الله. أمة واحدة جيبوا مال. أمة واحدة. جمع دين تكاتهني ليس فيها شرك ولا كفر جيش. كان الناس أمة تاهن من لدن آدم كما عليه تفسير ابن عباس تفسير ابن عباس كالجابة. كان الناس أمة تاهن من لدن آدم إلى نوح تاهن أمتا كما تقطعن مال تاهن جمع دين تكاتهن. فبعث الله النبيين. دوب نبيات ربي ارجع. مبشرين ومنذرين. قمتشي صوتها صداتشي صوتها مبشرين للمؤمنين منذرين للكافرين دينينوتها. وأنزل معهم الكتاب بالحق. ارجو ثاني وجن جشلا ارجو ثاني وجن كتاب بوسه دغانت بوسه. ليحكم بين الناس. ليحكم الكتاب أو ليحكم الرسول جيش. أكو كتاب خنام فردي قرني في الدوبيات. وحاجة العباد. حاجة من قبروتا. إلى الرسالات. غير إرقار كتشودت حاجمون. أعظم بكثير من حاجة المريض. أعظم بكثير حاجة هدود الرقدان. هاجمون أمن فيان قمن دوت هاجم الرجع. إلى الطبيب. إلى الطبيب جيبو. إلى الطبيب. غير خبير دوات قلت هاجمو. فإن غاية ما يحصل بعدم وجود الطبيب. أما اللي هونجتي خبير دبودان أركمت نمت فيان قمن خناب أركمت. تضرر البدن. أما اللي ده تضرر البدن. ضرر البدن ميداك آماتي. Tadruurul badani. Miidhaa qaamaati. والذي يحصل Ammoo ka arkamu. من عدم الرسالة Ergaan dhabamuudhaaf jecha ka arkamu. تضرر القلوب Ammallee egaa tole miidhaa qalbiiti. ولا بقاء لأهل الأرض Duuba warra dachiitiif jiruun hin taane. إلا ما دامت آثار الرسالة. Waani ammallee bu'aan ergaadhaa waani diin jiruuni namni jiraata malee jiruun hin jirtu. موجودة فيهم. Eh? موجودة فيهم. Isaan keessatti arkamtuu taateeqa. فإذا ذهبت آثار الرسالة Bu'aan ammoo ergaanaa hoggu dhabame immoo ergaan hoggu dhabamte. من الأرض Dachiirra. أقام الله القيامة. Qiyaamumma taasisa Rabbiin. والرسل Ergoowwan kuni. الذين ذكروا الله أسماءهم في القرآن. Ka Rabbiin Qur'aana keessatti dubbate. يجب الإيمان بأعيانهم. Zaata isaaniitiin itti amanuu waajibi dirqama. وهم خمسة. 25. 25. Akkasi kaa 25. منهم ثمانية. 8 ammoo. عشر ذكرهم الله في 18 jiika. 18. 18 ammoo. ذكرهم الله في قوله. Jecha isaatiin dubbate aayaata tokkotti. وتلك حجتنا. وتلك hunnoo ka dhageessu humma ummatoo التي تسمع ذكرها. Quraanni dubbii isaa dhageessu huni. حجتنا jechuun ragaa keenya gaacheena keenya. آتيناها إبراهيم. Ibraahimiif kannine. على قومه. Warra isaaniirra kannineefi. إلى قوله. Hamma jecha Rabbiitti oofi. وكلا فضلنا على العالمين. وكلا فضلنا على العالمين ergoowwan hundaa'uu caalchifne ummata gizee isaaniirra jechu عالمي زمانهم jechu ummata gizee isaaniirra caalchifne achi keeysatti ergoowwan 18 dubbata ayaanni sun. Aya. والباقون. Aya 18 25 aya maaltu hafe? وهم سبعة. Amma wanni hafe 7. ذكروا في آية متفرقة. Eh? ذكروا في آية متفرقة. ذكروا. ذكروا في آية متفرقة. Ayaata adda addaatti dubbataman jaa. ومن لم يسم في القرآن. Namni immoo ergoowwan irraa Qur'aana keessatti hin dubbatamin. وجب الإيمان به إجمالا. Bakka takkaatti amanuu waajibi. 25 ammoo abalu jenneetti amanna. Waan ammoo nabiyyoowwan kana malee jiru nabiyyoowwan hoddu gaa'ii 100,000 faa ga'a. 124,000 ka jedhan. Kaana nabiyyoowwan hin dubbatamin. Ergoowwan yoo taate immoo jumlaan isaanii 314 13 akkana. Haaya. قال تعالى. Ol tahan maal jedha? ولقد أرسلنا رسلا من قبلك. Dhugaan ergoowwan hedduudha siin duratti ergine. منهم. منهم ergoowwanumarraayi. من قصصنا عليك. Namni sirratti odeessine في القرآن jechu Qur'aana keessatti. ومنهم. Isaanumarraa himmaasi. من لم نقصص عليك. من لم نقصص عليك في القرآن. Warreen Qur'aana keessatti hin dubbatin. Hadiisa dubbataman jechuuf jenna. Haaya. وقال تعالى. Ol tahaan ni jedha. ورسلا قد قصصناهم عليك. Ergoowwan hedduudha ergine. Kasirratti odeessine. من قبل. Ammaan duratti suuraa kanaan duratti. ورسلا لم نقصصهم عليك. Asirratti hin odeessin في القرآن keessatti. Kunoo hadiisa nabiyyoonni 120,000 fi wahi. Ergoowwan ammoo 314 jenne kaaye. سبحان الله. Akkasi kunoo akkami saboo. Maaya. Oh.